Sister. Waan waggaa irra guyyaa irraa maal jedhu nurra dhaabatte birrii fi kiisii qabna nama waliin fataa nu dhabne bakka. Sumaa nama wayii ergadhaa nama waliin taa'u bannaa. Oneen sila mucaa Ayyuuba. Abboo garamiin baate? Maal kun safara keessa? Maal abboo namni qoy sila jedhamu baay'ee jiran lakki namaa miti nama dhabneera nama waliin fataa nu dhabneera. Qamaatii kana beekaa fataa hin Maal kun safarri kun bara safara. Qaama akkanatti qaamni kiyya wal direera bifa qoreeti. Na hiikkataa jiru irratti yoo fudhadhe Maal fedhi maal fedhi maal fedhi rakkoon kun? Itti caraddadhee ofirra. Maal jiran? Maa inni kun firii. Har'a dhageette ati waan akkana guddattee asirraa akka guddattee gubbaa kana geette irraati amma waan akka. Maal cirarree waa ciran jennaan waan akka waa ciran beenan. Kan biyyatti gabeen. Waan fataa ittiin jedhan hin beektu caatii. Caatii. Caatii isii akka wanni nyaatan sana. Dhageetta ati. Kan namni akkatti nyaatu sani. Dhageetta asiin jedhaa. Isiin nyaataati. Anu afuruma kiyyaa deemi anamma bakka nagaya nagaya. Mataa taaftee na dhukkubsaa artaati ati taaftee na waan godhoo artaa. Ofii namaa dhukkubsuu Irraa deemi isiin jedhaa. Deem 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 deem. Maaluma jedhan kun jabbaan. Yaa Rabbi maal maal wada biyya kana Birrii keessa hin jirtu. Nama safara hin jiru. Maaluma taana bada eessuma seena yaa Rabbi. Badaa bakka namni waa fataa dhusan nama dhaqe kan bada. Birrii guddaa nu gaafata yaa Rabbi. Ah. Abboo. Akkam yaa seeku obboleessa kiyya. Waa akkam. Nagaan jennaan guddaa. Fayyaa keeti. Fayyaa. Akkam. Jira buna. Abboo wanna mataa na dhukkubse anuu ofii dhukkubsa namni illee dhukkubsa. Maal taate? Mana Mucaa alaa tokko na wanna jedhe waliin mirqaannaa fataa jenna jennaan maali mirqaanni naan jedhu beeka. Osoon dhalatin dhingata dhalate. Maal maal jettee gara maal barbaaddee? Waliin fudhanna jennaan maali wanni fudhatan itti jiran. Akkanatti wanni jiran maali waan jedhan gowwaa. Gowwaa Rabbi waan jiran waan warra biyyatti waa barsaa fi jiru waan addaa kana bara. Damee yookaan jedhee. Wani maal? Birrii fakkaata birrii duraanii fakkaata ammaa tanaa miti. Eessatti reefu jira adeemu? Dhaqasan jira anatti fataa si godhu mirqaana laal. Mirqaana wayita takkitti afaan taate kooqii ijaarsa. Lamuu wayita itti jiran xayyaaroo. Birrii baay'ee nama gaafata? Eegali ammoo wayita takkitti fixattee akkana ol kaatu kooqii diite wayita miilan tarkaanfatu xayyaarri jalaa jechama. Hawwasan fi mana illee fooqii illee ni ijaara. Waan kana. Sa'aatii sanii. Koota numaan naa ijaare kan fooqii illee ni ijaara. Boota. Bakka. Kabiraa yoo dabalte seela akka hin diigamne si godhu. Kabiraa. Kabiraan qabu kaa isaan godhu kabiraa. Si jedheera akka hin diigamne illee si jedhe. Akka hin diigamne anumatti rakkoo qabu sanaan. Bakka rakkoon qabu fooqii mata tokko ijaara rakkoo. Deemnee bireema. Maamaa. Kana bicha yoo ta'u 2000 barbaade. Kanan gadhiifame. Waan takkaan ibiddi bichaa tokkee na goe malee waan takka hin milkaane, waan takka milkaana gochuun tokkee keetti illee waan takka nagare miti bichaa barbaada amma biyya biyya na deebisu. Waan dhiiraa tan nyaatuun qabu miti yaa. Dura waan akkam dalagaa turte? Ani waan firi yoo dalage maali waan ibiddaan xiyyaara ijaaraa xiyyaara ibiddaan xiyyaara bitani. Maal jedhisi? Waan jenne amma maal barbaadette? Amma ati diri miti bichaa na deebisu. Birrii waliin xiyyaara kenneen fedhu mana kenneen barbaadu ibiddaan kenneen barbaadu. Birrii eessaa si fuudhanii nama achitti awwaala maal akka inni tabiraa si gaafadhanii. Mana sii bitaa mana sii ijaaraa jenne mana xiyyaara deebisu kana jenne. Keessa jedhu. Sana ganama kaawwa taraftee kaatee bara. Taraftee kaatee jedhamu takka jiru ganama amma rafee ganama isa na dhufu. Ati illee garuu itti ilaala. Osoo waan takka daaraa osoo hin namni illee jiraatee daaraa ta'uu beeku. Bitaa osoo Sa'aatii kana waan kana mara isaa kootii kennina. Kootiin ka abbatu. Abbaatii maa walitti bari gargaarteeti. Abban lakka inni bashannana. Amma kan ladaa ta'ee dhalaa jira. Amma birrii eessaa si fuudhare? Maal maal boo? Waanu. Maal ta'e qaba? Daawwa daawwa kana dhiisi. Mucaa takku warri jalaan bahee warri jalaan bulee bakka onnaa bulee. Birrii xiyya narraa fuudhee birrii 200 makiinaallee xiyyaara keessa bitan jedhu. Akkamitti 200 xiyyaara bitan? Maal isaa beekan bakka ajaa'ibaa sadii ajaa'ibaa jammaran naan jedhee asii 200 narraa fuudhee hin arfana naan jedhee naan deemee arfata bitaa noo mirkaan diinaa bittaa mana illee ijaarratu xiyyaara bitan naan jedhee achi na fidee baala wayii akka reetti irraa nyaatee kuni googee akkatti irra deem irra deem kanaan jedhu. Mukarraa bacaatee ol deemte siin Ol deem kanaan jedhu xiyyaarri yoo meetu jedhu ibidda seeru qabee godhe achirra deem naan jedhu. Haararra. Haararra deem naan jedhu awwaan tokko osoo nyaatee jira jedhee beek. Amma immoo tu birii deebi jennaan fooyini kan geejjibatti irra deemtee dhuftee foogii xiyyaara illee achumatti yaabbattee wanta kan jettu naan jedhu. Irraa Haasuun fuudhee akkas abbaa kun dhugama yoo. Haasuun akka dingataa karaa wal agarri. Amma xiqqoo deebiidha. Wanna akkana irraa galchee dheedhi beektaa ni barsiisee dheedhi haala katamaa barsiisee dheedhi eega biyya irraa dhufe yookaan bultii lama uumee ga'e. Sanii bakka biyya keessa babarsiisee dheedhi achi fide malee waan biraatti. Biyya keessa xayyaaraa fi kun ijaartee ni jedhee immoo soma. Sanni ilmi maal waan namaan argu jedhee dubaan malee inni akkamiin shawwata. Dhagee obboleessi kii. Ataan birrii isaa kennuuf kaatee immoo. Birri ni jirtu walumaan bara balleessine birri xiyya amma 1000 itti dabalee balleessine. Birrii 1000. 1000 waan takka hin qabu osoo 1000 qabaate narraa fuudhu biriiti. Birrii fidennaan birrii kana caala dabali naan jedhee dhageetti. Akka manni seenaan diigamu nu barbaade birrii dabali. Anam waan biraan barbaadu beektaa? Iraan hafuudhaan osoo walirraa Tokkolii yaa. godhu jirta. Osoo walirraa yaan iraan hafuudha. Anuu wayii buusititti. Mucaa akkasii biyyaa dhufeettee cirachuu deemte. Awwa birrii Deessi gaafate? Anaan hin deessee biraa tere. Gatee biraa tere. Dhiisi bakka ana sii kenna. Hattuu osoo ta'e itti makanaa hatee tokko hin ta'e. Makanaa hatee gurgura. Nama godhee akkana. Birrii teena sii kenna. Rakkoo qabu isin nurraa deemu buleessu argaa kee beekte nurraa deemu. Birrii teena ishee. Ati obbolii teenaa kan yookaan dhagaan addaan isa baasa bakka lamatti. Yoo si galuu na wayya malee. Deemtoo hattu. Birrii kennee. Deema sagarama. Maali kun akkana deemaa?